warra salgan iluu keessa aanaa qabeenya uumamaatiin badhaatee fi biyya dammaa, biyya aannanii, biyya magariituu. Damma nyaadha. Fagootti arguu kan jedhamu irra kaasanii lafarra dhaabbatan kana. Yaabnaan damma isaa kabbaata akka tuu deemeetan biyyi deeduu gaariidha. Isa iddoo biraatii dhufes naannoo isaatii kan dhufe dammaan simataa jechuudha jalqaba. kun ammoo baala warqee yookiin qoccoorraa kan qophaa'ee fi farsoon itti dhugamu. Mi'a. Maatii nagaa rabbina naachis. Aanaa kana keessatti bonaaf ganna margisa haala kanaatiin lalisee damma sina amma argitan irraa kan hojjetame booka aadaa hojii baruu danda'eera jechuudha. Misoomni baala shaayii kanaan dura bal'inaan kan beekamu hin turre. Talaallii waan qabnuuf mucaan keenyas nus nagaa argannaa jechuudha. Konkolaataan deemuu hin danda'u. Lalgaa biratti. Bosonni addana jiru kuniyyuu hawwata turizimii dilbii ta'ee biyya alaattis ta'uu biyya keessattis konkolaataadhaan fe'adhee deemuudhaan itti babalisaa jira jechuudha. Ogiyoon akkasumas illee tunjoon dabalatee dammi mi'aanis Ammas hampuudhuma keessa isaa qulqulleessu guyyaa 5 immoo of eeggannoo qaba. Mana haadha warraasaa irra waliin hin bulanu. Gaafa asii dhufee taasaa itti midhaan nyaatin fayyaraa jechaadha. Gara aanaa kanaa kan dhufu yoo jiraate. Ni bakki saafaa yeroo asii jibbuu ka'ee.